Yoon du'ellee kheyriin tun bakka dachii fi samiin ifnni dachii fi samii dhaqqabe haa. Namni waanyoo irraa tiifamuu barbaaddan, namni sheyxaana irraa tiifamuu barbaaddan, jinni irraa jinni sheyxaana, sheyxaana jinni, sheyxaana nama irraa tiifamuu barbaaddu, du'aa'ii tanaa siifin kannaa qabadhu. Yaami afeeri nama. Namni haa heddummaatu. Kheyriin tun anaafis haa deemtu, atiifis haa deemtu, maaliif qoqqodda? Yaami obboleeyyan kee afeeri. Obboleeyyan kee kan dhiiraa kan dhala afeeri. Naa sin je Rabbi jira. Lakka namni heddummaatee ajrii tana namni irraa qooda fudhatuun wallaahi anaa feetilleen mindaan hedduu nu heddummaate jechuudha. Baarakallahu fiik inshallah. Sabbarii naa yaami. Namni dhibbi. Nagaaf rahmata kee itti dhangalaasi Muhammad. 300 nu haa ga'u. Ati 300 illee haa ta'u. Kheyrii tana maaliif qorqoddan? Share godhi mee. Yoo Rabbi gaarii takka naa katabe ni aartaa? Yoo natti hin aarre tap tap godhiitii heddummeessi viidiyoo kana share naa godhi. Yoon du'ellee kheyriin tun bakka dachii fi samiin ifnni dachii fi samii dhaqqabe haa irraa tiifamuu barbaaddu. Sheyxaana dhiiraatii fi sheyxaana dhalaa irraa tiifamuu barbaaddu. Sheyxaana jinniitii fi sheyxaana namaa irraa tiifamuu barbaaddu. Du'a'ii tanaan sii kanna haffazi na jedhaa. Akkasuma namni biraatilleen sababaa keetiin dhufee yoo dhaggeeffate. Galata ummata sanii hunda osoo Rabbiin irraa hin cirretti itti qabda. At least 300n gehe mee obboleessoo. Mee 300n naa gehe. Takka, lama, sadi siifin lakkaawa. Daddafi gaa. Namni 200 as keessa jirtu hin hiifatin mee. Laa ilaaha. Kunuu bahuu eegale. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Abboo Doolaara dhibba dhibbaan isinii kannaa taa'uun isin jee wallahi ni teessan. Dilii 100 Rabbiin isiniif araaramaatii zikrii tana godhaa jechuun akkamitti si rakka? Nama 207 geesse itti fufi. Garaan kutatin nama 300 naa godhe at least. Ganama jummaa nu bira jira amma. Khayrii tana maaliif ati qofti akka irraa fayyadamtu barbaadda? Namni hedduun irraa fayyadame ajriidha. Addaallu alaa kheyrin ka faa'ilihi jedha Rasuul sallallaahu aleyhi wasallam. Laal qaraatii qur'aana dila ammaa qaraane nama naafi naa yaami isin jenne hin jenne. Maaliif qur'aana ifumaaf hin qara'u ture ajriin haa naa qaru isinillee ajrii isin haa garuu immoo du'aa'ii tan akka namni irraa fayyadamu barbaadeeti. Afeerinaaf nama 219 keessa jabaadhu waancaa fuudhaa jirta. Itti naa fuufi itti naa fuufi. Nama 219 irra jirta. Lal sheyxaana bey bey sin jechuu jira. Lal sheyxaanni bey sheyxaanuma kanas irraa dhoowwuuf du'aa tana si barsiisuu barbaade. Taa'i hin behini. Afeerii deddeebi. Nama 222 geesse. 300 godhuu dadhabda sekondii 30 keessatti. 300 godhuu dadhabda. Yaa subhaanallah. Abboo maallaqa sin gaafanne ani takkittuma tana naa kenni. Tanumaan Rabbi dilii tiyya akka naa araaramu sirraa barbaada adeeroo. 240. Atiis sababaa isii tanaan nama 100f yoo Rabbiin dilii 100 haqe wallaahi galata guddaa itti qabda. 243 geesse. 300 naa geen jedhan hogguu 300 geesse shaa godheetiin gad si naqa. Allahu akbar. Nama guyyatti isii tana je'ee dilii 100 Rabbi sirraa haqu. Nama dila lalala namni dila du'aa tana godhatee yoo nama 100 irraa Rabbiin guyyatti dilii 100 haqe wallaahi atillee akkasumas irraa haqa. Hin dadhabin gaa garaa muratin 250 ga'i 300 ga'i deem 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 haga harki si dadhabu dha'i dhaq dhaq godhi dilii 100 Rabbi guyyatti sirraa haqaan sin jee bara. Toltuu dhibba namni barbaaddu. Namni dilii 100 namni akka sirraa haqu barbaaddu. Namni galata ammas nama gabricha 10 gabroota 10 bilisa godhee namni barbaaddu. Namni akkasumatti sheyxaana namaatirraa, sheyxaana jinniitirraa tiikfamuu barbaaddu du'aa'ii tana na jalaa qabi. 300 haa geenyu daddafi. Nama 50 qofaa si hafe amma. Daddafi geesse. Daddafiin sin jedhe hin dadhabin. Hin hifatin. Sheyxaanni kheyriirraa nama hifachiisa. Wallaahi osoo arraba namaa taate amma osoo ati hin yaamin yaama sheyxaanni nama dila sana. Sheyxaanni osoo ati nama hin yaamin yaama. Osoon arra nama taa'e arrabse waliyaadu billah Rabbi nutti hin godhin. Nama 207f geesse. Nama 300 hin 300 nama 30 si hafe. Jabaadhu. Duwwa kanarratti ulfaatti dubbiin. Namni deemee deemee duwwa kanarra laafata bee. 300 hin geesse. Baloo baloo 300 almost. Nama 20 si hafe. Nama 20 deem deem. Zikrii tana sii kennuudhaaf nama 300 si hafe. Nama 300 irraa 20 si hafe, obboleessoo. Almost itti dhiyaatte. Hin ifatin, hin ifatin. Go on, go on, man. Come on. Don't give up. Keep going, keep going. 300 gahuudhaaf nama 15tu si hafe, 300. 300 kanarratti shaa goona du'aa tana. Barakallahu fiikum. Nama 15tu si hafe si nama 15. Daddafi. Booda kanarratti hin laafatin. Innama al-a'maalu bil khawaatim jedha Rasuulli. Booddeen hojiin namaa wanni ilaalamtu booddee. Naam. 287, 300 geenya, 300 nama saddeeti si hafe, nama saddeet. Naam. Naam, nama saddeeti si hafe. Aya. Uuy. Aboo gad deemaa deemu jirtan. Nama 10 si hafe, nama 10. Nama 10. Guyyatti Rabbiin dilii 100 akkas irraa haqu barbaadde 300 naa gahe. Eegas booda du'aa itan siif hin hima. Guyyatti namni dilii 100 Rabbi akkas irraa haqu barbaaddu. Namni dilii 100 Rabbi sirraa haqee toltuu 100 bakka sii buusu barbaaddu du'aa itan anaa waliin qabi. 300 geesse, nama tokko nama tokko si hafe, nama tokko si hafe, nama tokko 300 gahuudhaaf. 298, 298 irra jirta. Inumaa nama si hafe amma. 298. Allahu akbar, guute خلاص. Baallama kiyya guutanis. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ابان هريره اني اوديسي، ان رسول الله صلى الله عليه وسلم. نمني اما سنتن دغيفدا، namni amma seentan qalbiidhaan dhaggeeffadha, hin beeknaa. Namni diliin 100 narraa Rabbiin guyyatti haa haqu jettu, namni shayxaana namaatii fi shayxaana jinniitirraa tiifamuu barbaaddu, hin deemin, du'aa tana dhaggeeffadhu. Qabadhu, qalamaan katabadhu. Qalamaan katabadhu. Namni shayxaana namaa, ija namaa, budaa, haasida, waanyoo, nama mujrimarraa Rabbi haa na tiisu barbaaddu, du'aa tana qabadhu. Du'aa tana barreeffadhu. Serious fudhadhu. Namni waraabbattan muraatiin waraabbadhaa ol kaayadhaa. Naam. Abbaan Hureeraa akkana jedhe. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jedhe. Man qaala, namni jee jalaal. Man qaala barni atuni ajaa'ibda saboo wanumaan an beeku natti himu jira jetta baratu. Naam. Man qaala je, namni jee لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله irraan si deebi'a. Namni guyyatti huguu 100 je لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Namni marraa 100, hogguu 100 guyyatti, ganama haa ta'u, galgala haa ta'u, yeroo barbaaddetti, namni marraa 100 laa ilaaha illallah, Rabbiin haqaan gabbaramaa ta'e Allah malee hin jiru namni jee, wahdahu, Rabbi tokkicha san malee, laa shariika lahu, isa waahila hin qabne, hiriyaa hin qabne, fakkaataa hin qabne, hin qixxeeffamne, wayitti hin fakkeeffamne, lahul mulku, mootummaan ka isaaf taatu, mootummaan isaan haqa godhamtu tan mootii, mootummaan hundinuu ta isaaf taate, walahul hamdu, faaruun hundinuu ta isaan malte, ta isaaf taate, wahuwa alaa kulli shay'in qadiir, Rabbiin isa waa hunda irratti dandahaa. Namni du'aayii tana haffazee je'e, ganamarraa galgalarraa guyyatti hogguu 100 namni je'e, fi yawmin, guyyatti, mi'ata marratin, marraa 100, kaanat lahu, isaaf taatudha je Rasuuli sallallahu alayhi wasallam, adla ashra riqaabin, akka nama qixxee nama 10, gabricha 10, gabrittii 10 akka nama gabrummarraa baaseeti galanni ati qabdu. Namni laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alhamdu wahuwa alaa kulli shay'in qadiir, namni guyyatti marraa 100 jee akka nama gabra 100, akka nama gabra 10 bilisa godheeti. Maallaqa kafaltee, qalamaan haa taatu, waan feeteen haa taatu, qabsooytee haa taatu, akka nama qabsoo godhee, akka nama qabeenya kafalee, akka nama wareegama bahee nama 10 gabrummaa jalaa, abbaa irree, mootummaa irree jalaa baase, takka namni gabroonfatee handhurfatee qabu nama gabrummaa jalaa baase jee galatni isaa. San qofaa miti. Wa kutibat lahu isaaf barreefamti mi'atu hasana toltuu 100tu isaaf barreefama. Ati arraan tana jecha san jechuu keetiif toltuu 100 sii barreeffamaaya. Akka nama ajrii 100 hojjatetti Rabbi sii barreessa. Taakka. Lammade. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a dilii 100tu sirra haqamaaya. Toltuun 100 sii barreefamte diliin 100 sirraa haqamte obboleessoo. Marraa 100 ati laa ilaaha illallah jechuu keetiif dilii 100 Rabbi sirraa haqee toltuu 100 Rabbi bakka sii buusa. Allahu akbar. Allahu akbar. San qofaa miti. Wa kaanat lahu isaaf taatuudha je hirzan min ashayxaani yawmahu dhaalika hattaa yumsii. Guyyaa kana guutuu haga ganamarraa galgalli isaaf gahutti takkaa galgalarraa haga ganamni isaaf gahutti tika shayxaanaa isaaf taatiya. Rabbiin shayxaanarraa isa tiisaaya. Shayxaana namaa haa tahu, shayxaana jinnii haa tahu, ija namaa haa tahu, budaa haa tahu, haasida haa tahu. Laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir marraa 100ti jechuudhaaf Rabbiin shayxaana namaatii fi shayxaana jinniitirraa illee si tiisa duba. Galamarraa haga galgalatti takkaa galgalarraa haga ganamatti feetu galgala jettuus feetu ganama jettuus. Isii tana 100 heddummeessi Rabbiin dilii 100 Rabbiin sirraa haqa. Toltuu 100 Rabbiin sii barreessa. Akka nama gartee gabroottan 10 bilisa baasetti Rabbiin mindaa sii barreessa. Rabbiin shayxaana san guyyaa san guutuu sirraa qaba duba. Qabattee? Je'i mee naa wajji. Laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Ta biraatiin siidha. Namni liqiin irra jirtu dhaggeeffadhu. Namni liqiin irra jirtu. Namni liqiin mudhii si kutte. Hadiisa san muttafaqun alayhi Bukhaarii fi Muslimtu gabaase kareefu san. Amma hadiisa tokkoon sii kana. Hadiisa bareedaa. Namni liqiin irra jirtu. Namni liqiin akka gaaratti irra jirtu jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namni liqiin akka gaaratti irra jirtu. Ta akka Rabbiin liqii san irraa bal'isuu rabbaadu. Law kaana alayka mithlu jabali jabalin daynan addaahu Allahu anka. Namni isin keessaa liqiin irra jirtu hin jirtu? Hedduudhaami. Kan waan nyaattu dhabdee deemtee dukkaan irraa liqeeffattee ilmaaniif daayipara itti bitte, qoonqoo itti bitte, saliixa itti bitte, kafaluu dadhabde. Ameerika irraa namni firra hin qabne, ka doolaara itti hin dhufne, ka liqiin salaafaan umrii isaa liqiidha osoo nyaatuu liqiidhaan du'e meeqaantamtu jira. Dhaggeeffadhu. Liqiidhaan yoo duute yoo namni sun si dhiisuu baate qabrii keessatti ibiddaa si banama yeroo. Kanaaf guurii gurraa fudhadhu. Qalbii bareedduudhaan na dhaggeeffadhu. Du'aa'ii tan haffazi duba. Namni liqiin irra jirtu akka liqii irraa baafamtu barbaaddu. Gaaf tokko Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam Aliyyiidhaan ni jee duba. Alaa ucallimuka kalimaatin yani Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam si barsiisuu jeen si barsiisuu jee na barsiisee jee Ali ibn Xaalib radiyallahu anhu maal jeen law kaana alayka mithlu osoo sirratti jiraate jeen mithlu fakkaataan gaara jabalin daynan liqiin guddinni isaa innaa liqiin ati namarraa liqeeffatte innaa guddina gaara guddaa hagas takka osoo guddate hagas takka osoo ulfate addaahu Allahu anka du'aa'ii ati isiidhaan jettee Rabbiin ka gartee liqii san sirraa ittiin galchu yoo barbaadde ni barbaaddaa jeen ee jee du'aa'ii tana jee jeen namni liqii mudhii kuttee liqiin tee akka gaaratti guddattee ba'aa sitti taate rakkataa jirtu du'aa'ii tana qabadhu. Allahumma yaa Rabb yaa Rabbi yow ikfinii naaf gahi bihalaalika halaal keetiin an haraamika haraamirraa yaa Rabbi na tiisi. Yaa Rabbi halaal natti bal'isi halaal naa laaffisi haraamirraa yaa Rabbi na fageessi haraamirraa na tiisi. Yaa Rabbi halaal keetiin haraamirraa naaf gahi. وأغنني بفضلك عمن سواك يا ربي ندرومسي tola keetirn nama gartee ati hin tahini asitti ilma namarraa na duroomsi jechuu. Yaa Rabbi halaal keetiin. Naaf gahi haraamirraa. Haraamirraa waan na tiisu halaal keetiin gahaa naaf kanni. Halaalirraa jechuudha. Ammaas na duroomsi kadhaa namaatirraa, fuula namaa dhaabbachuurraa. Yaa Rabbi, kadhaa tee malee kadhaa namarraa yaa Rabbi na tiisi jedhe. Allah Allah. Wa aghnini bifadlik. Yaa Rabbi, durummaa teetiin, tola olummaa keetiin yaa Rabbi na duroomsi. Maalirraa? Kadhaa namaarraa, fuula namaa dhaabbaturraa. Irraan sii deebi'a du'aa tana. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك، أو وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا ربي naaf gahi حرام keetirraa حلال keetiin. يا ربي na duroomsi tola oltummaa keetiin, tolina keetiin nama si malee taherraa yaa Rabbi na tiisi. Si maleerraa, ilma namaa kadhachuurraa, mootummaa kadhachuurraa, fuula namaa dhaabbachuurraa yaa Rabbi na duroomsi jechuu bara. Tana jennaan liqiin ta'e osoo haga gaalatti akka gaaratti illee duuda irratti sitti ba'aa taate, Rabbi sirraa baasu malee hin taane liqii sana inshaallah. Sirraa baasa. Du'aa tana godhi. Du'aa isiniif hin dabalamoo nin dhiisa? Ta biraa, namni dhukkuba adda addaatiin Rabbi si mokkore, du'aa'ii Rasuulli nu barsiisee jira alayhi salaatu wassalaam. Dhukkuba irraa yoo Rabbi akka si tiisu barbaadde, du'aa'ii tana heddummeessi. Dhukkuba akka kaansar, barasa, dhukkuba ati afaan hin beekne, dhukkuba maraatummaadha, dhukkuba qomaaxummaadha, dhukkuba walumaa galattu, dhukkuba waan ta'eerraa Rabbi akka si tiisu barbaadde, du'aa'ii tana heddummeessi. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، أنس irraa odeeffame Rabbi irraa jaalatu، نبي ربي akkana jedhe. Ergamaa Rabbi, nabiyyi Rabbi maaltu irraa dubbatame? Ergamaa Rabbi irraa jechuu, Rasuulli Rabbi akkana jeen. كان يقول, ergamaan Rabbi akkana jechuu ture, ergamaa Rabbii kadhataa beek: اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. Akkana jee kadhata Rasuulli Rabbi عليه السلام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. Irraan si deebi'a. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Akkana jee kadhata Rasuulli Rabbi. يا ربي، اللهم يا الله، إني anin kuni، أعوذ بك sinin tiifama، يا ربي na tiisi، من البرص dhukkuba lamxii barasa jaamu ka coraa namaa akka malee luqqaasee coraa namaa nyaaturraa yaa Rabbi na tiisi. والجنون maraatummarraahis yaa Rabbi na tiisi. Addunyaan na maraachuu, jaalaltii na maraachuu, fiqiriin nama maraachuurraa, horii dhaburraa maraatuu, dalagaa dhaburraa namni maraatuu, namni jaalaltii itti dhummaatee maraatuu, namni jiruun itti ulfaattee maraatuu, namni dhukkubsatee maraatuu, rakkoon sitti heddummaatee maraatuu, namni sirraa du'ee maraatuu, ilmaan sirraa du'anii maraatuu, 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 maraaturraa, maraateerraa yaa Rabbi na tiisi. والجذام qumaaxummarraahis yaa Rabbi. Dhukkuba qomaaxummaa jira ka miila nama qomaaxeessu, harka nama qomaaxeessu, afaan nama qomaaxeessu, funyaan nama qomaaxeessu, ija nama qomaaxeessu. Yaa Rabbi, qomaaxummarraahis na tiisi, sitti maganfadha yaa Rabbi. وسيء الأسقام dhukkubama hamaa hundarraahu yaa Rabbi na tiisi. Yaa dhukkubuma وسيء الأسقام dhukkubuma hamaa ta'e hundarraahu yaa Rabbi na tiisi. Yaa hadiisa kana Abbaa Daawii gabaase. Anas binu Maalik akkana jee odeesse Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام. Rasuulli Rabbi akkana jee kadhata duba: اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. Katabadhu. Yaa Rabbi sitti maganfadha, yaa Rabbi na tiisi barasa, dhukkuba coraa nama nyaatu kan qaama namaa luqqaasu, dhukkuba barasa jaamu. والجنون maraatummarraahis, maraatummaa gara feete nama dhufturraahis yaa Rabbi sitti maganfadha, yaa Rabbi na tiisi, na maraachin. والجذام dhukkuba qomaaxummaa qaama nama qomaaxeessu, qalbii nama qomaaxeessu, bareedummina qaamaa hunda qomaaxeessurraahis yaa Rabbi sitti maganfadha. Wa min sayyi'il asqaam, akkasuma dhukkuba hamaa hundarraa yaa Rabbi sitti maganfadha jechuudha insha Allah. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayral jazaa. Du'aa takkaan isinii dabala moo nin deema? Mee warri nu dabali jettan. Aboo nin dabala moo ni gaha? Ni daballa moo ni gaha jarana? Nu dabala jettanii? Maashaallah maashaallah. Si boon dadhabdanii. Aya. Du'aa'iin tuni aya du'aa'ii Rabbi akka si araaramu yoo barbaadde jechuudha. Naam. Du'aa'ii bareedduu tana qabadhu. Du'aa'ii Rasuulii alayhi salaatu wassalaam, jawaami'ul kalima. Isii gartee kalimaa takka keessatti waa hedduuf keessatti hamattu Rabbi isaa kanne. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه، موسى irraa odeeffame Rabbi irraa haa jaalatu. عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي irraa odeeffame. أنه كان يدعو بهذا الدعاء، ergamaan Rabbii du'aa tanatti hedduu deddeebisee kadhachaa ture. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني، اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي، اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. متفق عليه. Ergamaan Rabbi akkana jee kadhata: اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي، yaa Rabbi dilii tiyya hundanaaf araarami, yaa Rabbi dogoggora kiyya hundanaa dhiisi, wallaala kiyyallee waan wallaalan hojjedhe yaa Rabbi naa dhiisi. وإسرافي في أمري، wasanaa bahuu kiyyaas yaa Rabbi, haala kiyya hunda keessatti ani daangaa kee bahuu, daangaa kee tarkaanfadhee daangaa kee cabsuu keessatti, haala qabeenya keessattis haa ta'u, fayyaa keessatti haa ta'u, gaaromina keessattis haa ta'u, badii keessattis haa ta'u, yoon daangaa kee cabsee jiraadhe yaa Rabbi, israafa keessattis haa ta'u, jecha keessattis haa ta'u, gocha keessattis, yaa Rabbi waan hin daangaa kee cabsee jiraadhe yaa Rabbi naa dhiisi. Allah. وما أنت أعلم به مني، waan ani hin beene ta ati natti beeytu, dilii tiyya tanin afitti hin beene ta ati na beektu hunda yaa Rabbi naa dhiisi. اللهم اغفر لي جدي، waanin ani beekaa dubbadhe, waanin beekaa ani nama tuqe tanin balleesse yoo jiraate yaa Rabbi naa. وهزلي، waan hanjamaa, waan qishnaadhaaf osoon taphadhu tapha keessatti dogoggore yaa Rabbi naaf dhiisi. وخطئي وعمدي، waanin osoon beeku dogoggore, itti yaadee badiin an osoon itti yaadee dalage yoo jiraadhe yaa Rabbi naaf dhiisi. وكل ذلك عندي، dilii tiyya hunda tana biratti hunda yaa Rabbi naaf dhiisi. اللهم اغفر لي، yaa Rabbi naaf araarami، ما قدمت وما أخرت، waanin dur dalagee fi waanin amma dura dalage, waanin tana boodallee dalage, waanin boodarra dalagee fi waan duratti dalagellee, tanin dur dalagee fi tanin amma dalagellee, tanin if dura dalagullee yaa Rabbi naaf dhiisi. وما أسررت، waanin dhoysee dalagees yaa Rabbi naaf dhiisi, yaa Rabbi naaf araarami. وما أعلنت، waanin anin kun mul'isee dalagees yaa Rabbi naa dhiisi. وما أنت أعلم به مني، waan ati gartee narra itti beeytu, kaniin ani ifitti hin beeyne, ka ati natti beeytu, dilii tiyya sanillee yaa Rabbi naa dhiisi. أنت المقدم، ati dura, atiitu durfama, atiitu dursaadha. وأنت المؤخر، atiitu ammas booda mahayyi aanaadha. Duris si dura namin jiru, si boodas namin hafu. Duris jalqabaas kan xumuraatis kan jalqabaatis yaa Rabbi atuma. وأنت على كل شيء قدير. Allah waa hunda irratti yaa Rabbi ati dandahaadha. Akkana jettee Rabbi kee kadhatta, بإذن Rabbi siif araaramu insha Allah. Tabiraatiin siidaa qabadhu. Allahu akbar. Keessattuu shirkii osoo hin beene namni ri'aa haa taatu akka karan baane namni dalagu du'aa tana heddummeessu. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، أي عائشة الرودي فمي ربي الرها جالته، أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي الرودي فمي دبا، كان يقول في دعائه، خدنا إسا خيسة رسول ربي كان جئ خدتا. Yeroo Rabbi isaa faarsee Rabbi isaa kadhatee booda akkana ja'a: Allahumma inni a'uudhu bika min sharri maa camiltu wa min sharri maa lam a'mal. Allahumma, yaa Rabbi, inni anin kuni a'uudhu bika, siinin tikfama, yaa Rabbi na tiisi, sitti maganfadha, min sharri maa camiltu, dilii waanin ani hojjedhe, wa min sharri maa lam a'mal, hamtuu dilii waanin anin hojjetin, yaa Rabbi sitti maganfadha, waanin ani gartee hojjedhee fi tanin hojjetin, hammeenya waanin hojjedhee fi hammeenya waanin hojjetin. Yaa Rabbi Allah, amma ta biraatiin sii dhaggeeffadhu. Ta yoo fayyaan tun akkasirra turuu barbaadde, qananii Rabbii sii kanne akkasirra turuu yoo barbaadde, nageenyi Rabbii sii kanne akkasirra turuu yoo barbaadde, akka Rabbiin ammas du'a dingatanya irraa Rabbi si tisuu yoo barbaadde, akka akkasuma Rabbiin dallansuu Rabbi irraa si tisuu yoo barbaadde, du'a tan haffasitu ba Muslimtu gabaase. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال، ابن عمر، ilma Umar irraa odeeffame duba، رضي الله عنهما، abbaa fi Umar illee Rabbi irraa haa jaalatu، كان رسول ربي عليه الصلاة والسلام، من دعاء رسول الله، خدا ربي خدا قبر خدا رسول ربي تر عليه الصلاة والسلام إسيتنا فادة ترتجي أكن جي خدتجي: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. إرانسي ديبيا دعاء نخرجو. Namni fayyaan sirra haa akka turtu barbaaddu, namni nageenya ati qabdu akka sirra turu barbaaddu, namni gartee qananiin Rabbi sii kana akka sirra turu barbaaddu, namni dallansuun Rabbii akka sirratti hin buune barbaaddu, namni akkasumatti Rabbiin du'a gartee dafxaa dingatanyaan akkasin ajjeesne barbaaddu, du'a tan heddummeesse. Maal jechuu? اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. هاي معناه نسي: اللهم، يا ربي يو، إني أعوذ بك من زوال نعمتك، يا ربي أنين كن ستين مقام فرد، يا ربي أكا نتيسي، يا ربي سين خرقنا، يا ربي نتيسي، يا ربي نتيسي، نتيسي مال الرا من زوال نعمتك، qananiin ati naa kennite yaa Rabbi narraa deemurra, fayyaan ati naa kennite narraa deemurra, qabeenya ati naa kennite narraa deemurra, ilmaan ati naa kennite narraa deemurra, beekumsi ati naa kennite narraa deemurra, jabeenya ati naa kennite narraa deemurra, yaa Rabbi qananiin tee narraa deemurra, yaa Rabbi sitti maganfadha, yaa Rabbi natiisi qananii naa kennite narraa fudhachuurra. الله أكبر، رسول ربي كان جي خدتا وتحول عافيتك، nageenyi fayyaa teetitilleen narraa garagalurra. Nageenyi fayyaa tiyya arra, fayyaan beektaa qabeenya caalti. Fayyatti wanni qixxaa'aa jiru. Namni yoo fayyaa qabaate dhaabbatee salaata, yoo fayyaa qabaate sadaqata, yoo fayyaa qabaate namni jiraata. Namni fayyaa hin qabaanne rakkoo keessa jira. Wanni inni dura kadhatu hoggayyuu fayyaadha. Namni fayyaa hin qabne dhaabbatee salaatuu hin dandeenye, ciiseetillee salaatuu hin dandeenye, taa'eetillee salaatuu hin dandeenye. Namni maraatee sirrirra jiru akkamis salaata? Akkam Rabbi gabbara? Yaa Rabbi sitti maganfadha, yaa Rabbi natiisi. Maalirraa? Nageenyi fayyaa keetiitilleen yaa Rabbi narraa garagalurraa, narraa jijjiiramurraa, fayyaan tiyya dhukkubatti jijjiiramurraa, yaa Rabbi sitti maganfadha, yaa Rabbi natiisi jaabal. وفجاءة نقمتك، akkasuma tasa Rabbiin balaa takkaan Rabbiin dafxaa si fudhatee addunyaa tanarraa si jeesuu, Rabbiin rasaasa tokkoon si jeesuu, Rabbiin akkasumatti bishaan fe'ee si jeesuu, Rabbi akkasumatti gartee makiinaa adagaatiin si jeesuu, Rabbiin balaa adda addaa taateef waan qabne, dhukkuba ati waan qabne dafxa akkuma qabamteetuma duu gabbeetuma hafe jechuu, makiinaa seeneetuma du'e jechuu, dhukkuba ati hin beenen, balaa ati hin beenen, musiibaa ati hin beenen Rabbiin si jeesuu, yaa Rabbi sanirraa illee sitti maganfadha. Dafxaa dingata du'u, gabbaatee hafuu, xayyaara yaabbattee achiin hafuu, mana galtee raftee achumaan hafuu, dafxa akkasumatti du'u, haa sin dhukkubsattee olii fi gad sin qabanne faamiliin kee, haa dhukkuba ifi beetee ati Rabbiin yaa Rabbi na araaram jettee sadaqattee osoo hin toobanne du'u, yaa Rabbi dhukkuba balaa akkasii, musiiba akkasii, dafxaa dingatenya najjeestu, yaa Rabbi waan akkasiitti yaa Rabbi akkanatti si kadhadha jetta. وفجاءة نقمتك jechuu, balaa akkasiitti yaa Rabbi sitti maganfadha, dafxaadhaan du'u, dingata du'u. وجميع سخطك، yaa Rabbi dallansuu hunda, dallansuu ati qabdu hundarraahu yaa Rabbi sitti maganfadha. Badiin an dalagee ati naddi dallanturraa yaa Rabbi sitti maganfadha. Yaa Rabbi dallansuu teetirraa yaa Rabbi natiisi, yaa Rabbi rahmata keetiin. Du'aa tan heddummeessitu waa afur kadhate laal. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك، تك، يا ربي qananiin tee narraa deemurraa yaa Rabbi sitti maganfadha. وتحول عافيتك. Jijjiirama gartee fayyaan tiyya narraa dhukkubatti jijjiiramurraa yaa Rabbi na tiisi. Wa fujaa'ati niqmatik, tasa dafxaa du'urraa illee, balaa takkaa musiibaa dingata si buuteetuma dhabama qalbii si cabsitu, ilmaan sirraa du'uun, haati sirraa du'uun, jaartiin sirraa du'uun, abbaan sirraa du'uun, rakkoon namni ati jaalattu barsiisaan sirraa du'uun, ati rakkoon balaan sitti gahu, dingata rakkoon adda addaa si dhuftee haaja adda addaa irraa si hambisuu, rakkoon salaata, yaa Rabbi sitti maganfadha jee. Wa jamiici sakhatik, akkasuma gartee dallansuu tee hundarraa yaa Rabbi sittin tiifama na tiifame jechuudha. Yaa Allah. Arma gaatarraa maahiyyii isinii kanneetiin deema insha Allah, na bira jummaadha qophaa'uun qaba. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال، زيد بن أرقم رأوديفمي ربي الرهجالة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجمان ربي نته خمالته يقول، أكن جتشورة رسول عليه الصلاة والسلام: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والهرم وعذاب القبر. اللهم آت نفسي تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. رواه مسلم. Ergamaan Rabbi akkana jee kadhachuu ture, dhaggeeffadhu: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل. Yaa Rabbi sitti maganfadha maalirraa? من العجز والكسل jechuun hifannarraa. Yaa Rabbi waan takka gartee ceemburraa, salaata hifaturraa, Qur'aana qara'uu hifaturraa. من العجز, ammas akkanumatti laaffaturraa gartee yaa Rabbi sitti maganfadha. من العجز يعني laafatu, akkanumatti gartee ibaadarraa laaffatu. Quraana qara'uu ni laaffatta, haadha warraa wajji qunnamtii godhurraa ni laaffatta, waanuma kheyrirraa laaffatu, dadhabbii, laafinti jechuu. والكسل jechuun hifannoota. Yaa Rabbi sitti maganfadha Qur'aana qara'uu hifatu, Qur'aana dhaggeeffachuu hifatu, abbaa manaa waliin kabajaadha waliin jiraachuu hifatu. Shayxaanni barsi hifachiisee kana hunda maaluma ilaa yooma abbaa manaa keetti kabajesin jaa, maaluma ilaa yooma haadha manaa keetii obsitee fi kabajesin jaa. Hifannoota namatti gallakkisa, hirriiba si gallakkisu, akkanumatti mana keessatti oolu, dabuura boring si gallakkisu, boring ta'uurraa yaa Rabbi sitti maganfadha. Hogguu salaata seente hoggayyuu amummachuu, dadhabuu. Salaata seenaan ati baaba biraa seentare, dadhabdee rafuu feeta. Yaa Rabbi kanarraa sitti maganfadha. Dhaggeeffadhu. والبخل والهرم, yaa Rabbi sitti maganfadha ammas duynummaa irraa. والهرم, ammallee dulluma irraa. Waliigalaami. ومن البخل, yaa Rabbi sitti maganfadha. Maalirraa? Duynummaa qorqodurraa. Jaartii teetitti masruufa baasuu qorqoduu, ilmaan kee uffataa fi waan isaan barbaadan bituu qorqoduu, jaartii fi ilmaan itti ni qorqodda. Dubartii ala kanaatti baasuu immoo hin hifattu. Zinatti baasuu hin hifattu, baditti baasuu hin hifattu, muuziqatti baasuu hin hifattu, farshootti baasuu hin hifattu. Haadhaa fi abbaa keetitti ni qorqodda, fira keetitti ni qorqodda, jaartiitii fi ilmaan keetti ni qorqodda, jaartiin ilmaan ofitti ni qorqoddi, jaartiin haadhaa fi abbaa ofitti ni qorqoddi, kheyritti ni qorqoddi, Qur'aanatti ni qorqoddi, madrasatti ni qorqoddi, muuziqaa fi baditti hin qorqoddu. Hin agarre? Namni bara hugguu Qur'aana aboo, Qur'aana sheetichi, Qur'aana maallaqa gargaarsa madrasaati gizaaniin sheekootii maallaqa nama yaatti hin jaan, masgiidni maallaqa nama yaatti hin jaan. Laa, akkasii miti adeeroo. Namni barsiisu kun kiraa qaba, mana qaba, ilmaan qaba, makiinaa yaabbatee dhufuu qaba. Kana hunda gargaaruu keessatti ibaadaadha malee badiidhaa miti. Namni maallaqa barsiisuudhaan tujjaarome takkaan dhageenya nuti. Wanni isaan si gaafatan duraanuu badala silaa sa'aa dalagaa deemanii dalagan san, qalbiin isaanii ala akkan kajeelleef, sa'aa silaa Qur'aana barsiisan san yoo deemanii dalagan, akkuma qalbiin ala hin kajeelleef, ilmaan isaanii, warra isaanii, isaanis akkuma ati garte ala dalagattee dhuftu sanitti, sa'aati ilmaan irra darbitee deemtee dalagattu san, isaanis akkasuma dalagachuu nuu danda'anii bara. Laakiin immoo if qabanii, ilmaan irraa yeroo san if agabsanii, ilmaaniifillee yoo aannan waan itti bitan ati isaan hin gargaarre, deebitee immoo isaan arrabsita. Sheekootiin maallaqa nama gaafa, Rabbi si araarama abbo. Wallahi isaan yoo akka keetitti deemanii bocatanii qotatanii dalagachuus numa danda'an. Laakiin immoo ilmaan irraa yeroo san if agabsanii, jaartii irraa yeroo san if agabsanii, maallaqa barbaadaa miti kaastaan mindaa guddaadha. Garuu immoo kiraa mana isaanis kiraa mana keessa qaban. Bakki itti barsiisanis kiraadhaa beek. Ifaan itti jala ta'anii si barsiisanis kiraadhaa beek. Ifaan bilaashitti mootummaan namaa kennu hin jiru. Bishaan mootummaa bilaashitti namaa galeessu hin jiru. Kanaaf kun hundinuu maallaqattiidhaa qaba. Bakka Quraanaa fi masgidatti ni hifatta. Bakka immoo muuziqaa fi badii fi na argaa fi na dhageetti hin hifattu. Dhaggeeffadhu. Tanarraa illee Rabbi isaa duroomsu qorqotummaa akkasiitirra. Naam. Naam. Haaya. وعذاب القبر، عذاب الرئيس، يا ربي نتيس. اللهم آت نفسي تقواها، يا ربي لبوتي يتناف صدا ربي، يا ربي صداتنا خن. وزكها، يا ربي سيتنا قل ليس، أنت خير من زكاها. بر الرجالة إسا قرتي وقل ليسو، يا ربي سنتو أتي، يا ربي أتي خرنا وقل ليسو. إر قل ليسان ilma namaatis badiirraa namni nama qulqulleessu atuma qulqulluun ati. Yaa Rabbi, nu qulqulleessi dilirraa. Qalbii teenya tana hamtuu, waanyoo, jibbaa, tuffiirraa yaa Rabbi qulqulleessi jechuu bara. Shirkirraas yaa Rabbi qulqulleessi. أنت وليها، ati gartee yaa Rabbi handhurfataa isiiti. ومولاها، أنت وليها، ati isiidhaaf tumsaadha yaa Rabbi. Jaalalleen qalbii handhurfatee qabrii isii tanaaf tumsu, qalbii tanaaf tumsu jaalalleen ati yaa Rabbi. وأنت وليها، ha isii tan handhurfatee harkaa qabus ati yaa Rabbi. اللهم إني أعوذ بك، يا ربي sitti maganfadha، من علم لا ينفع، beekumsa gartee faayidaa hin qabne irraa yaa Rabbi. Nama baratee akka nama baratanii godhatu, nama baratee akka nama wallaalaatillee hin godhanne, wallaalaa gadii godhatu, ka ittiin dalayne, yaa Rabbi beekumsa faayidaa hin qabne irraa yaa Rabbi natiisi. ومن قلب لا يخشع، qalbii sodaa Rabbiitiillee hin qabaanne irraa yaa Rabbi sin. Qalbii goggoyduu dhakaa ta Qur'aanaa fi hadiisaan illee hin gorfamne, muuziqaa dhaabi jaan hin dhageenye, zinaa dhiisi jaan hin dhageenye, aboo nama arrabsuu dhiisi jaan hin dhageenye, inumaa hogguu Rabbii sodaadhu jaaniin itti dabalu, munaafiqa jee Rabbi subhaana Qur'aana keessa dubbate: وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولا akkasii azaabatu isaaf gahaadha jee Rabbiin. Wanni isa qoobsu hin jiru jee. Dhaabbadhu gisee hin dhaabban, ka Rabbi sodaadhu gisee Rabbi sodaan, kammoo namu arrabsu daran Rabbi sodaadhu gisee itti sharafu, kuni azaabumaatu isa qubsa isa je. Azaabaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala baasna. ومن نفس لا تشبع، lubbuu bolalturraahis yaa Rabbi sitti maganfadha. Ta qabaattee qabutti hin beekne, ta argattee argachutti hin beekne, ta gartee hoggayyuu hiraartuma waan qabdutti hin aminfattu, Rabbi isii galatan galchituuf bolaltu, xiqqoo argattu akka guddoo qabduu akka nama xiqqoo qabutti hiraarti. Qabaattus hin gammaddu, dhabaattus hin gammaddu, hiraartu, bolaltu, yaa Rabbi qalbii akka irraa illee natiise. ومن دعوة لا يستجاب، khadhaa khadhadhee tanaaf hin awwaatamne irraa illee yaa Rabbi natiise. Yaa Rabbi, si kadhadhee warra argatu irraa na godhe jechuudha. رواه مسلم، Muslimtu gabaasee. Hadiisa bareedaadha. Kanaafuu insha Allah Rabbi isin haa tiisu. Du'aa tanallee hafazaa qabadha. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. Rabbi nu haa qeebalu. Hafaza qoma qabadha. Nama du'aa qabu jiramoo maali namni amma isin waa gaafatu kun? Amma salaanni waan bira dhiyaachaa jiruuf deemuun qaba. Turtii gaarii. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى Nagaaf rahmata kee itti dhangalaase Muhammadu kee.